الرجم الكاتيتي بفمي رقا فيها وطاتين كبجمي ملكين تمر مصافق عمولي تمسا تايسان مرا نيقلتي فناجلن كانتيبان بلشين سمقال برايو أبو سلمون فيي حواسي بلان كامنا جينيا وجنتاني دادمني وسوينجيني ركو نجينيا تقوملي ديبو تقوملي نقان كبجموساتين أكسوما سبوتين قداسة كمري للدبني كاسا تري إروان كينيس فولين كينيس دانقا تلينجي فدتشودان حرس بري براكا كاني قرر كيسات نجيني سابقنا إيقودان أس كيسات تيوري قماتشة تبني چاسان مغالا چاسان غندا ممني مغالا برايو وري ميديا أكسوما سكامولين نجينيا هندو قماتشة قوتنيف ولفني كيسان قدارا ulfaada galatoma isininje chubarbad guyatti hiride garsa kormiyatti hogansa majruf baametti ayanecha bifemid again kabajum addata isasjiran obbo salamon yero ayana kana kabanyummo adda kantasis kabajamo dr abiy ahmed badasa nagenya noveli barakana yero njifatut tawusati fi harammo gutumma romiya keset samni kenyund gammachu sa dage fachudaf danga tibaye yeroo gammachuusaa dhageeffachaa jiru keessatti irreechi malkaa teete nus ganamaan jalqabne nagaan waan xumurreef nagaan xumuramuu isaatiif irra deebi'ee baga gammaddan baga walumaan gammannee jechuun barbaada iddoo seena qabeessa irreechi malkaa teetee miidhagsuun seenaan akka itti fufuu taasisuuf bulchiinsi magaalichaa ciminaan hojjetas jiran waggaa dhufus bifa miidhagaa ta'een kabajuuf xiyyeeffannoon hojjenna irra deebi'uudhaan qaamoleen milkii ayyaana kanaaf tumsitan isin galateeffannas jiraniiru irreechi malkaa teetee kun waggaadhaa gara waggaatti guddachaa hirmaattoonni isaas dabala nageenyi isaas akkasumatti eeggamee akka itti fufuuf iddoon sunis iddoo seenaa iddoo qorannaa hambaa ta'uu akka danda'uuf bara kanarraa jalqabnee giddugalli aadaa achitti akka ijaaramu akka bulchiinsa magaalaa keenyattis sirriitti kan hojjennu